namni nu baraarullee ni jiru. Firan qabnu ollaan qabnu. Qabsoon teenyaas ofirratti hirkannu. Kun asiin achiin nu baas asiin nu baas karaan kanaan nu baasa jechuu keenyaatu keessoo keessa keenya wal nyaachuu keenyaatu arra tanaa nu saaxilee jechuu. Osoo fincilli diddaa gabrummaa bara 2014 ka'u kana keessa dhaabonni Oromoo humna tokkoon maquma kalee adda bilisummaa Oromootiin qabsoon eegalamte saniin ture. Arra kun nu mudatu humna qaba ture adda bilisummaa Oromoo diinni keessa seene ka dantaa seene ka fedhii fi guuttatu seene ka diinni ergee seene jidduu itti lixeeti osoon beekin fuudhee bakka 10 meeqatti addaan ciree adda bilisummaa Oromoo dadhabsiisee jechuudha. Yeroo amma ummanni Oromoo ka'ee ummanni Oromoo roorroon itti dhagaamtee of baree lafaa ka'e fincila godha kana addi bilisummaa Oromoo bakka 17 jira. Humni isaa tokkollee humna hin qabu. San dhaburraayi diinuma ergamtuma diinaa oppidiyoo kalee Oromoo ajjeesaa kolaasaa biyyaa baasaa turte Tigree wajjin carraa dhabuuf isaanitti aangoon kun kenname. Saniin fuudhee eenyu kennarre ilma abbaan beeyne ka abbaa guddise hin beeyne ka bakka itti guddate hin beeyne ka akeekaaf kaayyoo inni deemuuf ati hin beeyne itti kennanii sadarkaa kana mudan. Amma bara harkaa wal qabna wal garre harkaa wal qabna. Qobbii akkam qabna Oromoon alaa keessaa xiqqaa guddaa dhiiraa dhalaan maal godhuu qabna. Haramtu nu baasa. Wanni nu baasa kar tokkotti hiriiruu qofa. Beekee wallaalee mataa tokkichaan yoo deemne qofa sadarkaa hidhaafis hiriira seenne du'aafis hiriira seenne falmiifis hiriira seenne qabsoofis hiriira seenne argamne hooggana tokkoon yoo akka walii hiriirre beekaa wallaalee badii qabaatee dhabe jala deemne kar tokko deemne qofa roorroo amma nu dhufte tana jala qolachuu fi firraa hambisuu dandeenya. Yoo kanan goone akkuma amma deemnu kana oduu qofa tatteenye sa'aa nuu geesse sa'uma gartee nu mijjooyte kaanee waa'ee qabsoo haasoyne sa'uma nu mijjooyte kaanee hiriira baane kuni qabsoo hin tahu. Mee akkuma walii galaattu qabsoo Oromoo tanaaf maaltu furmaata itti yaadame? Qabsoodhaaf hidhannoo qofaaf furmaata. Qawwee waraana bilisummaa Oromoo jabeessu Oromoo leenjisu qawwee bituudha Oromoon. Waan bar qabeenya kan akkattuu ni dhabda. Qabeenya ni dhabda. Sooreyyiin Oromootis qabeenya kana dhabuuf ta'e qabeenya kana ammoo eessaa fiddeen saamee sirraa fituu ta'a. Akkuma dinquus dayyaasarra godhe asirratti Oromoon baratu qaba. Tokkicha san qabdi Oromoo maal godhaa akka jiran ijaan garraa miree walii himuun barbaannu. Qabeenya kana ka xiqqaa qabdulleen ka adiyoo nyaate daaloofis ni ta'a faraqaadha si dhufuu ta'a. Warri waa xiqqoo qabdan lakkaan sadarkaa san hin geenye jettan qabeenya kana dirruma dhabuu teessan ka dirrettuu dhabuu teessanii saba keessanii yoo kannitan abbu torbatti seenaan isin dubbataa jechuun ilmaan keessanitti abbu torbi namni ni du'a wanni hin duune seenaan. Kanaafuu qabsoo Oromoo jabeessuuf ijoollee arraan tana gaara seentee qeeroon bakka mataa itti qabattu qabdee waan firraa dhooytuunis dhabde gaara keessa tattaa'u jirti. Ijoollee tana hidhachiisuun dirqamni Oromoo biyyaa fi alan jedhu hundaa'uu qabaa jechuudha. Arra qabsaa'uun guutu waan qabsaa'uun dhabe. Roorroonis ulaa mara dhodhooytee jirti. Gayyaaftee jirti. Garuu dhagaan Oromiyaan bishingaa fi boqqoolloo magarse. Bishingaa boqqoolloon nama ajjeesu. Dhagaa fi wacaafaanis qabween ta'u. Kanaaf waan barbaachisu hunda Oromoon bilisummaan booda jireenyi jenne bilisummaan boodatti qabsoon booda jiruun teenyas jenne waan qabnu xiqqoo beekumsaa fi qabeenya qabnus qabsorra yoo oolchine qofa salphina akka sabatti arra seenna kana keessaa bahuu dandeenya malee yoo bifa kanaan ka deemnu taate akka amna deemnu kanaan deemnu salphinarraan dabalanna malee keessaa bahuu hin dandeenyuun jira. Hayyee mee gama irreechaatiin si fidaa jechuudha. Mee irreechi kun siif maali? Irreechi jechuun maali siif? Irreecha jechuun bakka Oromoon laafinaa fi jabina ifii ittiif madaalu. Tokkummaa isaa hagam tokkummaa qabna hagam hirrina qabna. Irree jechuun tokkummaa jechuudha. Gamta tokkummaa Oromoo bakka itti mul'isan malee Oromoon tokko ta'u akka namoonni gariin jan haraam jan kanaa miti. Wanni chi godhamus takkan jirtu. Wanni godhamu yoo jiraatte awwaala abbaa Oromoo warra dabreef sadaqaa godhuudha. Kana qalanii eebbisanii warra baranaa kabara hedduu jaanii humna ifiitis wallaalee bakka itti hir'atteillee rakkoo jirtullee bakka itti fudhatan.
rakkina jirullee bakka itti dhaammatan akka gaammaa kana ta'in gaafa sirna gadaa Oromoon ogaa bakka irreechaa kana qofne bulchiinsa isaa kana keessa rakkoo dhufte bakka tana furata. Heera abbaan gadaan osoo bulu bokkuu naannootiin bulu Oromoon. Bokkuun heera fudhatee naannootiin gal. Bokkuun naannoo san dhiibbaa yoo irra godhe Oromoon naannoo samii qaalluu naannoo san jiru gabaasaa jechuudha. Dhiibbaa bulchiinsi bokkuu kunii naannootti irra godhu. Bokkuun dhufee bakka irreechaa kanatti fidee rakkoo tanaa jira wanni tun fooyya'uu qabdi bulchiinsi kun hin taane. Bakka tana dhiibbaa godhu asitti fooyyeeffataa jechuudha. Irreecha irratti. Kuni bakka gaafa silaa Oromoon mootummaa qabdu gaa. Achirratti wanni akka amma namni haraami jinni jiru kun tokkummaa Oromootiif cimina Oromoo tokkummaa Oromoo hir'ina laafinaaf jabina isaa ittiin madaalu malee waa takkallee wanni keessa jiru takkallee hin jiru jechuudha. Kun akkatti irreecha jechuun kana. Okay, mee fakkeenyaaf irreechi kun irreecha waggaa dabreetii fi kan baranaa wal bira qabnee nu ibsite maaltu mul'ata mee maal fakkaata? Irreechi waggaa dabree gaa beektaa namni tokko waa si godhu malee si godhuu hin danda'u. Bara dabree wanni nuu godheef arra nu godhuufi. Arra barri irreechi hin jiru irreecha gartee dhoowwamee jira hin jiru hin godhamne yoo jennellee wanni gartee nu saalfachiisaa tokko hin jiru jechuudha. Siyaasa itti covid jee jinni jee beekaatuma dhoowwe malee dheengadduma koronaan uummata Oromoo irreessa inni irraa dhoowwu kun amaarri masqala hoggaa godhatu san koronaan hin jiru. Kun gartee uummata Oromoo akka wal arkee rakkoo isaa walitti hin himanne. Duraanuu Oromoon achi dhufee laafinaa fi jabina isaa achirratti irreecha irratti ibsataa rakkoo jirtuutu achi ibsataa tanaan nu jabaate tuun nurraa furamuu qabdi himata. Kanaafuu rakkoo mootummaan qabu akka godhaa jirus inni waan if beeku irreessa kanarra yoo dhufan uummanni kun nagaan hin galu rakkoo isaanii addunyatti walittis addunyattis ibsatanii kanaafuu wal gahuun qabaniin hanqisee jechuun humnaan fayyadame. Kanaafuu uummanni Oromoo gaa humnaan aadaa ifillee dhabaa jira. Aadaa ifii namni arra dhabe immoo boru amantis dhabuuf ta'a. Warri Oromoon bakka sadii jirti waaqeffataa kiristaanaa fi islaama. Arra warri islaamaa aadaa Oromoo waaqeffattuuti kana godhe malee teenyaa miti jechuun malan isaan akka itti yaadanitti. Garuu hadiyoo nyaate kaarra waaqeffataa amantaa isaas ta'e aadaa isaa dhoowwe borusis dhoowwuuf ta'a jechuudha. Oromoo islaamaatis maali masgiida keessatti qara'uun maali masgiida keessatti salaatuun maali hijaaba godhatuun jedhee sis dhufuuf ta'a. Kanaafuu akka sangaa sadeeni gaara waliin seene. Bineensi halkanuutti gamaa fudduu walii galanii firraa dhoowwan isaan sadi. Yaa gurraacha janii yaa diimaa. Bar isin mul'attanii sababii adii kanaati bineensi isin gamaa. Deemnurraa janii ari'a. Nyaatan adii. Gaafa kaanni dhufa yaa gurraacha janii nama. Bar diimaa kanaaf si dhufna malee ati islaam mul'attu dukkanaanuu waluma fakkaata. Namni si arku hin jiru zaraalam jiraatta. Narraa deem jee ari'a. Diimaa nyaata. Gaafa kaanitti dhufanii hayyee janii arra faraqaan ta'eeti. Amma galteef jebeeta. Maal gaafa adii nyaatan na nyaatanii na nyaadhaa jee amma galteef. Kanaaf yaa Oromoota Islaama. Amantii waaqeffataa dhoowwe. Keetis boru ganama. Kanaafuu boru ganama akka waan shirkii akka waan shari'aa goote qaama kan kee foon kee amantiin taabbaatii waliin dhiibina wal bira dhaabbadhaa diinni waaqeffataaf diinaa islaamaafis diina kiristaanaafis diina. Kanaafuu gamtaan gartee yoo ofirraa kaafne malee kophaa naa miti jennaan akka gartee haraashii saniitti taana akkan dagamnee keessan laalladhaa dubbiin dacha. Mee gamanuma wal bira qabneeti qashoo gara amantii tanaas mootummaan keessa seene silaa bara akka heera mootummaatti mootummaan dhimma amantii keessa seenu mootummaan dhimma irreechaa keessa seenuu qabu ture silaa namni magarsaa waggaa dabree gaafa inni mucaa akkas jechaa ture kana kan murteessu abbaa malkaati. Namni fedhe hiriirratti hirmaachuu maali irreecha irratti hirmaachuudhaa fi irreecha gaggeeffachuu irratti. Amma wanni garree immoo kaleessa irra namni meeqa irreechaaf bahee irreecha dhoowwamee jechuudha galeetu jiru. Yookaanis osoo hin irreeffatiin gale waggaa keessa eegaa guyyaa kana eeggachaa turan. Oromoon dhugumatti irree isaanii agarsiifachuuf yookaan irreecha irree isaanii mul'ifachuuf guyyaa kana eeggattee guyyaa kana gaggeeffachuuf qophooytee bahatee akkana taatee galte. Mootummaan garuu maqaa balleessa jara kana maal jedhan shanee yookaan TPLFitu ergee ayyaana irreechaa kana jeequuf bahanii jee maqaa balleessa irra kaa'amee kan akkamitti ibsite.
Shane jechuun arrabaa miti isaan biratti malee shanii gumiiti. Shanii gumii sabaa jechuun. Shanii gumii sabaa jechuun akka Oromoo gadaallee shani. Akka Islaamaa salaannillee shani. Qubni namaa shani. Uumaan ilma namaa shani ja'a. Nama wanni jedhamu shanii ja'a. Oromoon. Kanaafuu achirraa dhufe kuni arrabaa miti isaaniif malee. Amma shaneen irreessa balleessuuf irreessi tokkummaa Oromoo cimsa. Isilleen tokkummaa Oromoo barbaadaa fi mirga ilmaan Oromoo barbaadaaf baate malee mirga alagaatii miti. Kanaafuu irreessi isi cimsa tokkummaa isii cimsa uummata isii qabsooftuuf san wal dhageessisa malee wanni isiidhaaf faallaa ta'e isii laaffisu isirra duulu waan hin jirreef shanee maqa balleessiif diraamaa gartee taatonni illee hin fakkaanne. San uumuu jiran malee kun shaneen bakka tana keessa itti gammachuu qabdi malee irraa rifaatuu fi sodaa irraa hin qabdu jechuudha. Wanni kanaafuu namni waan sodaa irraa qabuuf waraana baasee uummata Oromoodhaa akka bakka san hin dhufne. Kasee miila amna meeqa dhufe kaan hidhan naqee har'aa hidha jira nam meeqaa hidhaa jira. Hayaa irreessa Finfinnee hiriira narra godhaniif dhoowwe horaal sadeeoo magaalaa Finfinneetii alaa maaliif dhoowwe? Finfinnee keessa jeequmsa uumaniif yoo dhoowwe. Balaa bu'aa shanee boombii darballee yoo dhoowwe. Horaal sadii sanoo maaliif dhoowwe? Kaleessa qaanyee haa kaleessa. Kanaaf ummata Oromoo dhabamsiisu siin dhabamsiisa aadaa tantee dhabamsiisa aadaan tee bannaan ati dhabamtee beek. Sabni aadaan qabne sabaa miti. Sabummaan qabu jechuun namni aadaan qabne sabummaan qabu. Kanaaf aadaa Oromoo balleessu jechuun Oromoo balleessu jechuun wanni biraa takka hin jirtu. Gaafa Oromoo amma Oromoo akka Oromoo balleessuu deema moo inni kun akka waaqeffataa warra aadaan irreessi kun aadaatii jechuutu balleessuu deema asaa laallu. Hundarratti xiyyeeffate akka Oromummaa. Tokko tokkoon adda baasee dha'u jira maaliif bakkatti yoo jarri kun bakkatti lafaa ka'e akkanan isin godha jee bakka lafaa kaan humaa godhuu waan hin dandeenye injifatus waan hin dandeenye adda babaasee dha'u. Amma dubbiin ajandaan jalqaba waa'ee karaa amantiitiin fakkeenyaaf amantii Islaamaatti haraam yookaan shirkii irreecha dhaquun jaamee bilisiginnaan akka kaardiidhaan namni seenu waan fedhaniif sila namoonni waa xiqqoo qoftiin achirratti hirmaata waan fedhaniif siyaasaaf isaanii fayyadamuuf ka'an ture. Garuu Oromoon amantiin osoo waliin qoodin Musliimnis irreecha Oromoo wanni dheetuuf irreesii agarsiifachuuf dheetii. Oromoon jechuun amantii waliin qooddu kiristaana ortodoksii hundinuu Oromummaadhaaf qofa waan walitti dhufanii waan irreeffataniif irree tokkoon kan bahan walii galanii gisee bahan waan arkeef tarkaanfii akkasii fudhatee na fakkaata. Mee xiqqam ibsita. Tarkaanfii akkasii fudhate warri bara aadaa Oromoo kana balleessuu fedhu gara Islaamaa keessas ni ciisa. Gara kiristaanaa keessa illee ni jira. Gara mootummaa keessa illee ni jira. Humni sanama bilisiginnaa jechuudha. Humni sun bilisiginnaa sheeka keessas bilisiginnaa jira sheekni bilisiginaas ni jira. Jiru kanaafuu hundinuu waliin qindaa'anii hojjetaa turanii labsanii garuu Oromoon maaliif akka deemu Oromoon ibbaree jira kabara durii miti. Wallagachiisan san bira kutee jira. Eenyu Oromoo ta'uun maal ta'u if ta'uu heera uumaati. Inni si uume Oromoo godhee gaafa si uume if si godhee si uume malee nama biraa si hin goone. Oromoo ta'uun if ta'uun waan kan keetirratti mirga keetirratti lafa teetirratti biyya teetirratti if taatee jiraachuudha. Amantiin taabbaati maas amantii fedhes amani amantiin adda sin qoodu dhiigaa fi lafeen nu tokko bakka haadha takkaa nu dhale. Bara nu qofarraan hin baane maas addunyaa tana. Addunyaan tun amma Amaaraa fi Kiristaanaa fi Islaam warri jiran kun ilmaan Haajaraatiif ilmaan Saarraati. Ilmaan Nabi Nuuhi miree isaan lachuu beera Nabi Nuuhi Saarraa fi ilmaan Haajaraati. Kun masgiida ijaaree kun bataskaana ijaare. Akkasitti adda baanii wal mormanii ilmaan Masaanuuti. Wanni wal jibbaniifis tanaaf. Nu keessa qofan jirtu. Garuu biyya isaaniirratti amma biyya nuti jirru tana. Isna kiristaanis ni jira isna wal kabajanii waliin jiraatan. Masrummaa irratti tokko jechuudha. Amantii yoo adda nu baafte masgiida dhaquuf bataskaana dhaquuf irreecha dhaquuf yoo adda nu baafte taate biyya waliin qabnaa dhiigaa lafee waliin qabnaa eessa adda dhayna nutiin kun du'aa jiru wajji qabna. Adda baanee biyya ta'uu ni dandeenya. Hin dandeenyu kanaafuu kana beeknee tokkummaa yoo dhaabbanni qofa furmaan. Jarri immoo akkana godhuun nu facaasanii yaada keenyas facaasanii tokkummaa teenya facaasanii Oromoo kalee gaallaa nuun jee Habashaani arra immoo gaallaa gan nu dabarsuu ta'anii jechuudha. Yoo Oromoon ka'ee qabsa'ee mirga isaa kan falmanne taate kalee gaallaa nuun jee ni beeka. Amma gaallaa biraa nu dhabamsiisuudhaaf ta'anii jechuudha. Maaliif baroota haga
soddomman kana keessa Oromoon mirga hirkatee afaan ifii baratee lafi ifii baratee eenyummaa ifii baratee anis nama jee mataa ol qabate kana aariin garaa guddee jirti jechuu Habashaan. Kanaafuu Habashaan biyya tana moote taanaan Oromoon jiraachuu hin jiraatu jechuu dhabama. Akka gabra gaafa duru gabra bitamee gurguramsan san daran tahuu ta'a. Akkas taanaa fi abbaa biyyaa taaneeti jiraanna san Oromoo filataa jechuudha. Waan as deemu jechuudha. Taakka janii lama janii taakka jee jira. Boru maaltu dhufaa? Kanammoo teenyee eeggannamoo. Falmannee firraa qaabnaa murtii uummata Oromoo ta'a. Mee gabanumaa xiqqashoo Ibtuban Steepsa. Qabsoo keessatti mudannoo si mudatte takka nuuf himite gara dhumaa deemee jira. Qabsoo keessa mudannoon hedduudha amma takkumaan siima. Gaaf tokko beektaa akkatti na erganii waraana keessa adeemee rasaasa fiduu bikka kana dhaqee rasaasa bitee osoon ol deemu nam tokko na kennan bikke deeggartoota irra deema. Nama kana qabsootti kan geessuuf na kennan. Fuudheetiin dhufee osumaan baabura kanarra taa'uuti magaalaa seeneen teenye elnaa mullu dabarre. Karatti irraa fuudha jee Tigree tana waraana qofaa jira akkam muga haf harkaa godhe. Dhugaan haf kana harkaa godhe kagama taa'ochii qawween adde. Ittiin dhee ni nutaale baabura irraa gurbaan nu duru utaale jenna. Dhugaan utaalu illaan baaburri magaalaa seeni waraanuma Tigree keessatti nutaale. Qabuma naan jen. Qabiin jeeni duran qaceelee if duuduubaan dhaa osoo fiiguu gurbaa if dura ariyaa. Hin baatu naan jettee beekta. Akkanumatti cinaachaan utaalee dallaa seene mana zimbii tokko duuba gara galee osoo ciise. Gurbaa ari'anii qabanii fidan karaa kana ni narka ol oofan gad oofan caala asuman ta'a haa dhufan asumatti hindoo qalaasaanii dheedhee jee asuma ciise warri manaatillee gabbeetuma asuma muka fudhatanii faxara godhatanii ka'ii ol seenillee naan hin jenne natti na harkanii na nagaree rabbii beeka achi oolee aduun seentee galgala akkasi achii bee bakkaan itti deemu bira dhaqee gurbaan akkasi qabamee du'ee jiraatee sallee rabbii beekan beeku. Akkasitti bararra waan ta'e dhageessanii naan jennu dhageenye baranaa jeeni akkasi qabuu sanillee ichi geesse akkasitti rabbi lubbuu na baasee jechuudha dhugaa si baasuu fedhe. Kan hin arrahumaan ba'u jee muradhe. Si baatee aseeyite jechuudha. Aseeyite jira jechuudha. Mee walumaa galatti amma gama dhumaa deemu jira dhaamsi ati qabdu waa'ee irreechaatiin wal qabatee waan qabsoo keessatti ilmaan Oromootiin mee ati akkuma walii galaatti dhaamsa dabarfadhu. Irreessi Oromoo teenya waan kuteen kutee jira badee tolee dabree jira. Garuu Oromummaan ni jiraatti yoomiyyuu. Akkamitti salphinaa fi xiqqeenya gadadoo nutti as deemaa jiru kana jalaa baana callifnee teenyeetii miti. Usnee dubbanneetii miti. Waan godhuun danda'amu hunda beekaa wallaalaan xiqqaa guddaan alaa keessaa tokkoomne wal jara hiriirree du'aafis. Amma ayyoonni hidhaman miseensonni adda bilisummaa Oromoo hidhaman kakaafaa hidhaman jawarma aktivistiillee hidhame. Hayyee isaan hidhamanii nutis hidhamnee waliin teenya moo falmanneeti mirga keenya deeffannee isaan hidhaa baafnaan tun murtii teenya taatii jechuu hawaasa Oromooti. Kun isiniitu murteeffatu qaba. Yoommoo akka ammaan tana deemtaniin hiriiruma qofa bahuun fincila qofa godhuun deemneeti mootummaa kana seera qabsiisnee jara keenyas nuu baasa jettanii eeggattan nama maraqa mixirra maraqa eeggatu taanee hafnaa. Kanaafuu falmattan warri alaa hiriira baatanis baatan mootummaa addunyaa hunda dhageessistan. Kanaafuu beekaa wallaalaan gabbaa of kenna qabsoodhaaf of kenna karaa hidhannootti deebi'aa waraana bilisummaa Oromoo jiru kana bakkayyutti hidhachiifnee qawween firraa deebifne du'a du'aan kafalannee abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffatuudhaaf kar tokko wal jala hiriiruu jechuudha. Beekee wallaale hijaa walii qabaannee dhabnee mi amma. Diinni hijaa Oromoo walii qabaafi miti. Akka Oromootti nu dhufte. Kanaafuu rakkoo keessa keenya dhiifnee boru itti deemina salphina gartee xiqqeenya guddaa uummata Oromoo jaarraa 21 keessatti gabrummaa Minilik harma muree harka muree. Kun immoo mataa muree sadii sun lama godheemis sadii godhatee Oromummaa balleessuuf waan deemu kanaafuu tokkummaan kaanee wal dhageenyee beekaa wallaalaan wal jala hiriiree yoo falmanne qofa salphina kana keessaa baanaa. Kanaafuu salphannee hafuufi falmannee abbaa biyyaa taanee kabajaa teenya harkachuu tanagaa Oromoo waliin murteeffatu qabdi. Kanaafuu ani immoo akka kiyyatti
wal jara hiriirree rakkoo teenya itti dhiibnee abbaa fedheenis ganda fedheenis haa hoogganamnu wal jala hiriirree salphina kana ofirraa kaafne gaafa sanboodaa gartee rakkoo teenya wal gaafanna dhaamsi kiyya kanumaa bakka jirtanii jabaadhaa galatoomaa waan na dhaggeeffataniif horaa bulaan isiniin jedha. Atis keessummaa keenya taatee as nu affeerramtee ibsa bal'aa waa'ee qabsoo irratti waa'ee irreechaa irratti nu kan nu keetiif hedduu galatoomii siin jenna. Galatoomna tulleen fayyaa harkadhaasin. Hayyee daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo guyyaa irraa keessummaa keenya affeerrannee qabannee ibsa bal'aa waa'ee irreechaatii fi qabsoo irratti goonee kanarraa waan baay'ee hubattan jennee abdannaa. Sagantaa keenya guyyaa irraa asuma irratti goolabnaa sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti gamanumaa nageetti isiniin jenna.